mootummaan tuni jalqaba kan waraante Oromiyaadha. Jalqaba kan waraante Oromoodha. Abiy hunda caalaa arras borus akka diinatti kan inni ilaalu Oromoodha bara. Maaliifi TPLFin qaramee guddate. Kalkuleeshiniin TPLF maali? Tigraay irratti Tigraay barcuma kiyya biratti namni biraa ana malee namni biraa taa'uu hin qabu namni ana nugusa kan ta'uu qabu san booda warra kaan wajjin negosheetiin godhaa jedhu. Waraanni Itoophiyaa keessaa jalqaba kan eegale Oromiyaa irratti Wallagga irratti eegale. Gaafas guddaa xiqqaan keenya hedduu xaarre balaan kun osoo deemee wantoota biraan fidin uduu deemtee olaalte wanti Oromiyaa kun deemee biyya kanas Oromoo qofsaan biyya kanas balaa keessa seensisaa 2018-2019 kana jechaa ture. Gaafas maal kan jechaa ture isaan Oromoo cafaqneet warra kaanii wal taane guuza nutti yaammatan bar amma qeeqa tokko nan arga ijoollee waboo warra kaabaa wajjin taateeru isaan warra kaabaa qofa miti warra bahjiddu galeessaa yaamanii ijoollee waboo tumaan turre tumuu qofa osoo hin ta'in dubbiin kun araaraan qarmuuf tattaaffii hedduu godhamee hamma Taanzaaniyaatti yeroo deemame tattaaffii sun akka fashalu godhanii carraan araara biraa akka hin godhamne marroon biyyatti akka hin deebine achitti isa qaban achitti dhabama isa goone jedhanii xaaranii gurbaan harkaa bahee jalan galle sanboodo jumlaadhaan ijoollee kana wajjin haasa'uu mannaa takka takkaan isaan bitan jedhanii garaagarummaa ijoollee jidduutti uumameen namoota hamma tokko fudhatanii waraanni bilisummaa Oromoo badeera jedhanii haasa'an turre kaleessa miidiyaan Itoophiyaa kan mootummaas kan dhuunfaas duulli isaan Oromiyaa fi Oromoo irratti godhaa turan Oromoon guutuun shanee jedhame farra ummataa farra biyyaa farra amantii nuti maaliin himatamne gaafas guuza xiqqaa fi guddaa biyya alaatii biyya keessatti nurratti baasaa turan har'a nutis kan jechaa jirru nuti guuza nu barbaachisu garuu humnoonni kaabaa kun humna ta'anii bayanii jiran humnoota kana wajjin haasa'anii waa'ee fuulduree biyyaati irratti humnoota kana wajjin haasa'uun dirqama haasaa itti fufna guuza baafachuuf osoo hin ta'in sirna kana booda waan dhufu waliin jiraachuufis addaan bahuufis waliin mari'achuun dirqama ta'a jechuudha. Humna kaabaa kana eenyu oofee walitti tokko godhe shawwanneet waliin dhoofne bira dabarre jedhanii lakkii akkasii miti ilaaf ilaameedhaan mari'achuu wayya dhimma Eertiraa jalqabumarraa girriin hin barbaachisu lafti lafa qabsiifne hariiroo biyyoota lamaa haa ta'u hariiroo namoota lamaatirra Eertiraa guuza baafannee Tigraay dhoofna kan jedhu kun biyya kanaaf naannoo kana balaatti buusa furmaatan ta'u naannoo jedhanii lolatti seenan Tigraay isin dhan booda itti fayyadamanii darbuu barbaada warra Eertiraa biyyiif namni qodaa miti itti fayyadamtee kan darbitu haalootti qabata humnoonni kaabaa isaan jedhan Amaaraaf Tigraay fi Eertiraan dhiibee kan wal taasise Abiyyi bara. Humsi isaanii isa defensive pack halkanii guyyaa bakka waraannetti billaa luqqaafataa oola. Amaaraas dhabama godhuu barbaada. Tigraayis cabsuu barbaada. Eertiraas liqimsuu barbaada. Kanaaf garaagarummaa walii jidduudhaa qaban jaalatanii osoo hin tahin dirqamanii akka hir'isanii tokko ta'an godhe. Kanaaf rakkoo ufumaa ofitti uume har'a guuza naa bayaa kan jedhu guuza ba'uudhaaf dantaas faayidaas irraa argannu hin qabnu jechuu sirna kanaaf. Maaliif sirna kanaaf guuza bahuun Oromoo waa lama dhabsiisa. Osoo akka amma yaadu kana guuza baanee fi dhaqee injifatees dura deebi'ee kan cabsu Oromoodha inni. Dura kan cabsu Oromoodha. Lammaffaa guuza baanee fi gaafa inni cabe wajjin cabuun Oromoon we don't want to put all our eggs in one basket. Barannee jirra jechuudha. Backup nu barbaachisa. Oromoon plan B nu barbaachisa jechuudha. Kasaaraan Abiy hanga irratti uummata Oromootiif Oromiyaa irra geesse maqaa keenyaan ummata keenya cabsee saboota biraa immoo maqaa keenya madeessee cabsee diina nutti ture. Har'a bara Eertiraarraa Tigraayirraa, Amaaraarraa, Somaaleerraa, Kibbarraa, Keeniyaarraa, Jibuutiirraa, Oromootti diina xiqqaan horre namni kun. Sirna kanatti maxxanuun diina Abiy kana mara diina Oromoo akka godhan dhugoomsanii fudhachuudha fida jechuudha.